رمضان مبارك سنين سدح رمضان كيس استحي رمضان علتي يروم كم ويو ما لك اتكا كسم موتو كراس الفاتحين وان قد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اشي ماركفوني اورومو كوغوتو جرجرتو سنين جن امانتيف كوتان اسولين كودين بغا ربين جا كبجما في جا جالتما جي رمضان باتين شهر الخير نهون دايو كهي سنين زلا الحمد لله اباو في فدي ربين ددي بسين ان سيتي كيسا كان موتو ني هانكي ساجيتشودا كان في كان سيترغي تانكون دنيتشا فري لما ديك ني كوكوني كوبي فن فردفتو تفي كبجم تو تكيا وانتو تهدو سيني تاسو بربادا غرو جل قبا فيديو الرتي وما لك تيغونو سيني تهيما ارغا دنيتشا كان كوكوني ديك ني ديستين نقني بشان اتناينا كان جاجون بشان هانغا الرتي كو اولدر بوت يوكينا موتو يو هانغا افيلو فغاو تيجيتشودا ajaiba video ngono so isen interin karale salpada en copy ida kasumamoto yu kesuma yogo kabatanista he yero maneke sanke sa tero tokotoko gagamadu akasumamo nyata babareda hajacho barbadani fi ajaiba isen injada namonni isakana nyatani argitan yomiyo hinga bitani erga dinichan kenne bilchate dinicha hala margitan kanan lalle bilchachu fi him bilchanni adda basne erga jenne namni kumu yu dinichan bilchachu ni beka ni dimbi nabshane sajechuda erga dinicha kana dibibne gesine meshale dinicha da yokena moto yu meshale dinicha kana akka crema tijiro yokena mu akka ni bulla ugodu karale heddun hojjetu ne dandeetan fakkenya fi mesha zinjibila ambulle sino akasuma moto yu mesha addada burjukoni sinitaha harkanille sukumtani bulle suni dandeetan jecho ordto ta fi kabajamto ta kiya kana jechun sibila kana qofa oso hindahini wama kamino yu dinichan yo bilchate jere akka bulla oni wekama jechoda asirat honi sin hobacho qabdan dinicha kana dedi isa cufa afele yokin oso onqonci sin afelu ni danda orjetani si ni afelu ni dandeetan garu rafilataman da fi bilchachu fistahe hoji ciref baye filatama kan taheda akuma sitargitan so gidda pikin bodarafi sirritti kanisin hubattani beko qabdan inni kun harjee boqqolloti harjee boqqollo afrika arra qoppaa kan fuula keenya dibannu sanjechuudha akkasuma aanan burjukko walakkaadha hubadda sirritti namoonni aanan hori argane jechu aanan harjee leenita akkasuma motuyu zayti kokinati yookiin ammoo viniliyaallin ni sahajechuudha ordoftoota fi qabajamtoota kiyya viniliyaan kan angalawo qofoso hintahin kabarbaadanu yuunitaha achibooda motuyu pikin boodaraallee itti goone walingeenna jechuudha sirritti hubadda asirratti wanni isin addaan baafattani beekuu qabdan wantoonni firdiin nu barbaachisu tokko faarratti aananii lamma faarratti bikin boodaraadha sadaffaarratti viniliyaan akka orgeessuu fi yookiin ammootuyyu keekiin sun foolii gaarii akka qabaatu nu gargaara garuu hin qabda yoo tahee dhiisullee ni dandeettan akkasuma ammootuyyu sirritti isin ka hubachuu qabdan harceen boqqolloo dirqama erga haala kanaan wal fudhachiifne harcee keenna burcuqqoo tokko dhiheeffanne dabaree dabareedhaan bakka tokko osoo hin tahin hir'isaa jechuun burcuqqoo yeroo afuritti waliin geenna kana jechuun akka sukkuummaan nu mijatu yookiin ammootuyyu sukkuummaan akka sirritti wal fudhatee nuuf diriiru yookiin ammoo dinnichaa fi harceen kun sirritti akka wal gahutti sukkuumna jechuudha. Erga haala kanaan sukkuumtanii geessitanii ammootuyyu harka keessan duraayyuu hanga maatitti dhiqannee waan hojjetaa jirruu fi harka keenan itti tarree baay'ee sukkuumnee wal fudhachiifna jechuudha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa erga wal fudhachiifne jennee kan walitti deebinu ta'a. Asumaan ammootuyyu namoonni hedduun baddee maaliif taatee baddee warri naan jettanii hundi keessanuyyuu haala viidiyoo hojjechuutu xiqqoonaa fi hin mijatinii kanaaf isin ammoo hanga xumuraatitti na wajjin tura. Erga sukkuumnee geessinee daqiiqaa 10 marree kaayannee zayitii kennaa wantoota itti ho'ifannu yookiin ammootuyyuu bashaa haa ta'u wantoollee zayitii itti ho'ifattan qopheeffannee ibiddarra kenna. Achi booda xaawulas ta'u maktafa wantoota isiin jechuun ni beeytanii lixii keessan irra diriirsifattan yookiin irratti qopheeffattanii harcee irra firfirsuudhaan asirratti hubadha zayitii itti godhuu hin qabnu harceen akka nu diriiruu fi akkasuma ammootuyyuu akka jijiidha hin qabaanne nu gargaara. Erga harcee irra firfirsinee jennee booddeessanii ammootuyyuu ni diriirsina. Dirqama meeshaa yookiin ammootuyyuu muka ittiin diriirsan kana dirqama miti. Kana jechuun burcuqqoon, harkaan, uuma hundaanuyyuu ni diriira. Kana jechuun lixiin kun yookiin ammoo midhaan kun dirra kennataadha. Tokkoffaa dinnichaan bilchaatee jira. Akkasuma ammootuyyuu harceen harcee kam yeroo hedduu warri jettan harcee qamadiiti.
wanti akkana asitti isin argitan kun burcuqqoo yookiin kubbaayyaa akkasuma immoo meeshaalee biskuuta adda addaa ittiin murruun hojjechuu ni dandeenya. Hubadha. Wanni sadii isinii fideef asirratti akka kana qofa hin ta'u isin hin jennee fi ergas yommuu tuyyuu akkuma baatii ramadaanatitti bifa ji'aatiin muruu dandeettani. Isaan qofa osoo hin tahin diizaayinii yookiin ammoo tuyyuu akkaataa barbaadanitti akka isinii tolutti muruu ni dandeettani. Kana jechuun sammuu keessan keessaa yaaddanii akka barbaadanii fi akka feetanitti murtanii wal qixxeeffattanii jechuudha. Hanga xumuraatitti namoonni viidiyoo kana ilaaltan sabiskiraayib gochuun sheer waliif godha. Inshaallahu ta'ala akka viidiyoolee gaggaarii fi viidiyoo isin gammachiisu isiniif hojjadhu haalan naa mijatee du'aayinaaf kadhaa isiniin jedha. Jalqabaaf haala kanaan meeshaa yookiin isaanii irratti wal qixxeeffannee booddee isaanii xabbafanna yoo zayitiin oofe hanga xumuraatitti viidiyoo kana ilaaluudhaan irraa gammaddan isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota Razaan Oromoo.